sababa nuun jechuu dhiisii Finfinnee jedhii of shakalchiisii. Maqaan ganama abboota koon moggaa'e hunda isaan deebisaan hamman danda'e. Finfinneen kan guddicha ganfa Afrikaa kan Oromoo ta'u addunyaatu beeka. Sirnichi kaleessa Oromoo dararee isa afaan tokkoo fi alaabaa tokkoon Finfinneetti of ijaare. Oromoo abbaa sirna gadaa kee isaarraa buqqisee olaantummaa irratti argate. Abbaa biyyaa of fakkeesse iddoo ati haragamu dhaabbatte abboota kootu kotataa ture. Iddoon ati hara warshaa dhaabbatte kan guraaraa lataa ture. Biyya sabdanuu Oromoon yoo ijaaru sirna naftanyaa cabse kan kaleessa saba biroo dararu. Itoophiyaa wineeti isa kamtuu diibame olaantummaa sabdanuutu haranuuf uumame. Sirnicha naftanyaa deebitee hin argitu gubatu mikkanyaa. Alaabaan lumuutti nati eegaa jirtu daldala keettu deebitee hin argitu. Itoophiyaa wineeti ishee nati feetu kan saba tokko qofa deebitee hin taatu. Sichi gadi jettee akka biyya si ajajetti jiraata. Bishooftuun bishooftuu jetta makaasaa ganamaatti deebisi hin deebifta. Finfinnee Adaamaa Birbirsa Gooroo Hagamsaa Chaffee Annanii Mujjaa jedhee dhalootatu seenaa iddootti deebisa. Sirni kee kaleessa Goojamii fi Gondoorii dhufee Oromoo Finfinnee buqqisee balbalasaa itti cufee. Achi dhuftee abbaa biyyaa dibdee daariitti baastee. Hara maaltu kan kee goonaan sobdee boossee maraattee. Kan Finfinneetti marsee jiru galaana miti lafa Oromooti. Kan keenya dagaafa jettu ija hin beektu ati. Kaartaan keessaan dhufee kan Finfinnee tuqee. Abjuu hiika hin qabne maaltu sammuu keetti naqee. Addis Ababaan kan Oromooti. Finfinneen keenya kan warra gadaati. Shaggar Finfinnee handhuura Oromiyaa afaan Oromoon dubbatu. Isatu si faaya.